Ashamaan akkam jirtu baga nagaan dhuftanii ani barasaadha har'a immoo barumsa biraa isiniif qabadheen dhiyaadhee jira jechuudha. Barumsa guyyaa har'aa keessatti kan isin barachuudhaaf adeemtanii waa'ee Ingiliffa keessatti jechoota kana sadan ta'uu jechuudha. Jechoonni kun sadanii haa xiqqaattus malee yeroo baay'ee kan itti fayyadamnudha. Fakkeenyaaf am, is, are kan jedhan isaan kana yeroo baay'ee irra deddeebiin bakkee adda addaatti haalota garaagaraa keessatti Ingiliffaan wanna itti fayyadamnu sababa ta'aniif har'a isaan kana sadanii wal qabsiiseen barumsa gabaabaa isin barsiisaa jechuudha. Egaa namoonni haaraa taatan sabiskiraayib gochuun dagatiinaa namoota sabiskiraayib godhaniif immoo sheer gootanii akka isaan viidiyoo kana baay'inaan ilaalan taasisa. Barumsa bu'aa qabu kan isin tajaajilu barattoota hundumaaf kan fayyadudha sababa ta'eef jechuudha. Egaan waa'ee am iziidhaaf aarii kana yeroo isin barsiisu wantoota lama irratti hundoofna. Isaanis maalidhaa? Positive ka jennu kanaa fi negative ka jennu kana foormii lama yookiin immoo haala lamaatiin ilaallaa jechuudha. Egaan isaan jalqabaa kun warra positive jennee waamnu yeroo ta'anii warri positiiviin kun maal faayidaa kan isaan of jalaatii qabanii kan jedhu wal faana ilaalaa deemnaa jechuudha. Egaan yeroo baay'ee warreen positive jennee nuti waamnu kun maal faayidaa kan isaan of jalaa qaban yoo jettanii as kunoo bakkee kanatti isinitti agarsiisaa san booda sanarratti hundooftanii ilaalaa deemtu. Fakkeenyaaf isaan kana sadanidha jechuu kan nuti fayyadamnu. Yeroo baay'ee am ka jedhu kana kan nuti fayyadamnu yeroo nama dhuunfaa yookiin immoo of ka jedhu kana ka jedhu kana wajjin wal qabsiisnee yeroo hundumaa ayitu jira taanaani am kan jedhu kanatu itti aanee dhufaa jechuudha. I am ka jedhu kana jechuudha. Gaafa gabaabsinee barreessinu bifa kanaatiin ta'a jechuudha. San booda is kan jedhu kun immoo yeroo baay'ee warreen akka he, she, it isaan jennu kana sadanii wajjin dhaqee ni deemu. Is ka jedhu kun maal ta'a jechuudha? He is, she is ka jedhu kanatti dabalamaa jechuudha. Inni kan biraan immoo are ka jedhudha. Aarii kana gaafa barsiisnu immoo wantoota dachaa ta'an isaan olii kun lamaan baay'eef yookiin immoo qeenxee ta'ee kan itti fayyadamnu yeroo ta'u, are ka jedhu kun garuu dachaadhaaf itti fayyadamna. Fakkeenyaaf we are, you are, they are kan jedhu kana isaaniif fayyadamnaa jechuudha. Egaan kunneen maal keessatti kan nuun fayyadamnudha yoo jettanii yeroo baay'ee akkaataa jechoota hima sirrii yookiin immoo hima himamsaa dabarsan hima dhugoomsaa ta'an positive isa jennu kana yeroo dubbannu wanna positively haasofnu keessatti isaan kanaan fayyadamnaa jechuudha. Kanatti aansuudhaan immoo kan jiru warreen negative formii qabaatan kanadha jechuudha. Negative formiin kun immoo maal fa'aadha kan inni ofirratti dabalatu yoo jettanii positive formii kanarratti not ka jedhu kana dabalataa jechuudha. Gaafa inni dhufee not ka jedhu kana dabalatee jedhutti himni keenya maal ta'a jechuudha gara negatiiviitti jijjiiramaa jechuudha. Hima himamsaarraa gara hima kallattii isaa jijjiiree negatiiva ta'a jechuudha. Sababa sanaaf isaan kana gaafa ilaallu maal goona I am not jennee gaafa gabaabsinee barreessinu bifa kanaatiin ta'a jechuudha. Gaafa walitti bunnee barreessinu immoo warra kana qofaatti barreessinaa jechuudha. Sababa sanii I am not kan jedhu kana barreessina jechuudha. Inni kan biraan immoo is ka jedhu kana booda ka dhufu ammas maal ta'a not ka jedhu kana daballaafi. Sababa saniif he is not, she is not, it is not ka jedhu kana fayyadamnaa jechuudha. Isaan kana keessatti kan isin hubachuu qabdanii easy kana fuunee he ka jedhutti maxxansuu yookiin immoo sheetti yookiin immoo ititti maxxansuu dandeenya. Yookiin immoo maal gochuu dandeenya fuunee easyidhaaf noottii kana walitti bunnee gabaabsinee barreessuu dandeenya. Haala kanneen kanaatiin jechuudha. Bifa kana qabsiisnee. Sababa sanii fi akkaataa kamiin akka isaan barraa'aniif maal jedhan akka isaan dubbifaman illee adda baasaa deemuu qabdu jechuudha. Inni sadaffaanii waa'ee aariidhaan wal qabatee negatiiviin isaa maal taasisa jedhuu fi negatiiviin kun aarii kana boodarra dhufaa jechuudha. Sababa saniif we are not jennaaniini, you are not jennaaniini, they are not jennaaniini. Gaafa akkuma isaan olii kanaatti illee gabaabsinee barreessinu bifa kana fakkaatu jechuudha. Egaan kanatti aansuudhaanii fakkeenya gabaabaa tokko wal faana ilaalleetu akkaataa kamiin namni tokko waa'ee isaa ibsuu danda'a. Jechoota gaggabaaboo am iziidhaa fi aarii kana fayyadamee isa jedhu introduce gochuu dandeenya waa'ee keenya ibsuu dandeenya isa jedhu kan keessatti barattan ta'a jechuudha. Kanaaf kallattumaatiin amma maal goonaa gara fakkeenyaatti deemneetu fakkeenya ilaallee fakkeenya sanaa booda immoo barumsa itti aanu ilaaluun kan guyyaarraa kana goolabnaa jechuudha. Egaan gaafa barumsa itti aanutti ceenu fakkeenyadha kan nuti ilaallu. Iddoo kanatti akkuma argaa jirtanii examples kan jedhu kun maalidha? Fakkeenya kan jennee waamnudha. Fakkeenyaaf iddoo kanatti ilaaluu dandeessu. I am cold jedha inni kun. I am cold jechuun natti
qorre jennee afaan Oromoo keessatti kan haasofnu jechuudha. Namni tokko haalli qilleensaa sun ka qorrudha yoo ta'e maal jira? Natti qorre jennee kan nuti dubbannu sun maal jennaaniin Ingiliffa keessatti am cold kan jedhu kana ta'a jechuudha. I am cold kan jedhu kuni afaan Oromoo keessatti natti qorre jennaaniin. Inni kan biraan immoo he is a student jedha. Inni kun he is a student kan jedhu iddoo kana dabaluu hin dandeenya. Is student gaafa jennu immoo inni barataadha ka jennee dubbannu ta'a jechuudha. Inni barataadha jennaan. Iddoo kana gaafa geenyu immoo we are Ethiopian jedha. We are Ethiopian kan jedhu kun immoo nuti lammii Ethiopiyaati jedha. Iddoo kanatti emmiin tokko hafteetti emmiitti dabaluu dandeessu. Nuti lammii Ethiopiyaati jennaan inni gaafa dubbannu jechuudha. We are Ethiopian gaafa jennu. Inni dhumarra jiru immoo you are a student kan jedhu kun illee isin barattoota. Isin barattoota yookiin immoo isin barattootadha jennee kan dubbannu akka afaan Ingiliffaa keessatti you are student jenneetu haasofna yookiin immoo afaan Ingiliffaatiin dubbannaa jechuudha. Egaan isaan kun fakkeenyota waa'ee am, easyidhaa fi aarii wal qabsiisnee ilaallu yeroo ta'anitti kanatti aansuun immoo ani yoon of ibsuu barbaada ta'e am easyidhaaf aarii fayyadamee akkan jedheen of ibsasa jedhuun isin barsiisee barumsarraa goolabaa jechuudha. Egaan iddoo kanatti gaafa ilaaltanii my name is Beresa jedha. Iddoo kana fudhadhaati ilaalaa. My name is Beresa jedha. Bakkeen kun maal jedha? My name is Beresa jedha. Jala kanatti maal jechuudha? Maqaan koo Barasaadha jennee ka waamnu Ingiliffa keessatti my name is Beresa jennaan. San booda iddoo kana is ka jedhu fayyadamne jechuudha. Iddoo kana dagatiin. Inni itti aanee jiru immoo I am Ethiopian jedha. Ammas iddoo kana maal fayyadamne irraa I itti aansinee am fayyadamneetu jirra jechuudha. Iddoo kana gaafa geenyu I am from Addis Ababa jedha. San booda iddoo kana gaafa geenye ilaallu I am ka jedhu kana boodarraan eessa akkan jiru bakkee kamii akkan jiraachaa jiru dubbadhee jechuudha. Ani lammii Itoophiyaati jedha. Finfinneen jiraadha jenna gaafa dubbannu jechuudha. Inni kan biraan immoo I am 30 years old jedha. Iddoo kana gaafa dhuftelleen am ka jedhu kana fayyadamneerra I am 30 years old gaafa jennu umriin koo waggaa 30dha. Jennee ka afaan Oromoo keessatti haasofnu yookiin immoo dubbannu afaan Ingiliffaa keessatti maal ta'a bifa kanaatiin ibsuu dandeenya waa'ee keenya yookiin immoo waa'ee mataa keenyaa jechuudha. Inni kan biraanii namni tokko hojjetaaf hojjetaa miti yoo ta'e akkamiin ibsa ka jedhullee ilaaluu dandeessu. Gaafa iddoo kana geenyee jennullee akkuma kana maal jenna I am employee jedha. Ani hojjetaadha jenna gaafa afaan Oromoo keessatti dubbannu. I am employee jennaanini. San booda I am not married jedhanni kun. I'm not married gaafa jennulleen ani hin fuune jennee ka dubbannu ta'a jechuudha. Dhumarratti my favorite color is grey jedha. My favorite color is grey ka jedhu kuni halluu ani jaalladhu daalachadha yookiin immoo halluu daalachan jaalladha jennee kan dubbannu my favorite color is grey jennee ka dubbannu kana fakkaataa jechuudha. Egaan isaan kun akkaataa kamiin namni tokko waa'ee isaa bal'inaan dabalee dubbachuu danda'a isa jedhu kan keessatti ilaalta yeroo ta'u kanatti aansuudhaan immoo kan gabaabaa tokko kanaatiin xumurra guyyaa barumsaarraa jechuudha. Inni kun immoo maal jedhaa my favorite sports jedheetu R kan jedhu fayyadamu football and swimming jedhe. Isaan kun lamaanii waan lama fayyadamne irra sababateef pluuraalii ta'aa jira jechuudha. Sports erga jedheeti booda R ka jedhu kana fayyadamne sababni isaa maaliif wanti kun dachaadha yookiin immoo baay'ee miti sababatee jechuudha. Afaan Oromoo keessatti kubbaa fi bishaan daakuun jaalladha jennee kan nuti afaan Oromoo keessa dubbannu afaan Ingiliffaatiin immoo maal jenna my favorite sports are football and swimming jennaaniin jechuudha. Kan itti aanee dhufu immoo maalidha I am interested in arts jedha. In art. I am interested in art gaafa jennu immoo artiin jaalladha jennee afaan Oromoo keenya keessatti kan nuti yeroo baay'ee haasofnu yookiin dubbannu bifa kana fakkaatuudhaan waa'ee aamii iziidhaaf aarii fayyadamnee of ibsuurra darbinee wantoota baay'ee ittiin calaqqisiisuu dandeenya ta'e sababa ta'eef barumsa kana hordofuun dagatinaa gaaffii qabdu taata'innaan jalumatti barreessuun dagatinaa komentii guyyaa biraan haga wal arginutti yeroo gaarii isiniif haa ta'u. See you guys. Thank you so much for watching this interesting video.